السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا كبجمتوتا هرمي فوتي دقدامي لما ورداتا هندي كيسانو سلامتان تينتا نرر بركتي بكما جرتني اسم برها جيتو سنين جنة أدا هرمي فودي مال قبتي دفتي جيتشون كيساني نولو هرمي فودين وان اسم فايدا وان الرايو فايدمتا اتجمدين قبتي سنين دفتي جرتي فيديو isiniif hojjetamu hanga dhumatti yoo daawwattan waa hedduu irraa fayyadamtan waa hedduu irraa baratan jedhee amana. Kanaafuu viidiyoo hamma dhumaa daawwadhaa irraa fayyadamaa isiniin jedha. Share subscribe gochuudhaan harmee fuudii namni haadha kee jaalattu jajjabeessanii isiniin jechuu barbaada. Adda maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu haadha hinnaa rifeensaa tartiiba isaa isinii himuuf qabadhee dhufee jira. Maaliif jennaan irraa waan fayyadamee faayidaa isaa argadhee faayidaa ofii irraa argadhee obboleeyyan kiyya akka kiyya namni kana dura hin beekne haa barataniif isinii fidee jira. Tartiiba isaa hanga dhumatti yoo daawwattan seeraan irraa fayyadamtan seeraa faayidaa isinii qaba jedhee yaada. Garuu viidiyoo tokko yoo daawwattan seeraan laalaa waan laltanis seeraan itti fayyadamaa isiniin jedha. Waan itti fayyadamtan tokko hin nuffinaa. Faayidaa argachuun tartiiba isaa gaafa eeddan yeroo isaa gaafa eeddan ceemuu baattanii jechaadha. Ceemuu baattanii tartiiba yoo itti fayyadamtan irraa milkooftan jedhee amana. Innaa waan viidiyoo keessatti isinii waraabee jira waa hundumaa ani achitti sagalee jala kaa'ee uf mul'isaa waraabuun natti hin tolu waan ta'eef kushiinaa keessatti innaan hedduu bareedaadha obboleeyyan kiyya. Waa hedduu waliin bukeeffamaa waan hedduu inni wajjin bukeeffamu viidiyoo keessa isinii maree jira waan ta'eef achiyyuu argattan jedhee amana. Kanaafuu isinii nu yeroo baay'ee waan faayidaa mana keenya keessatti waan ijaan agarru hin beeknu waan nu fayyadaa jechuun laalla malee namaa hojjanna malee waan fayyadaa hin beeknu jechaadha. Kanaafuu irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Innaa diimaa dibattee gurraacha dibattee akka fedha keetiiti suni garuu irraa hedduu kan filadhu diimaadha. Hedduu kan jaaladhus ani akka kiyyatti irraa fayyadame isinii himuu deema jechaadha. Faayidaan innaa tokkoffaa rifeensa hiddaan nama jalaa buqqa'u takka rifeensa nama jalaa bututu akkasuma kan nama jalaa haphatu jechaadha. Kan nama jalaa haphatu baay'ee faayidaa guddaa qaba jechaadha yoo itti fayyadamtan. Itti fayyadamuun akka yeroo isaa tartiiba isaa eeddanii waa hunda isaa ulaagaa isaa guuttanii yoo itti fayyadamtan hedduu faayidaa argattan jedhee amana obboleeyyan tiyyaa. Namoonni akka kiyya mana namaa keessa daladdanii itti fayyadamaa kun mana jiraati yoo hin dhabamne itti fayyadamuu ceemuu yoo taate malee bakka rabbiin isinii laafisitti ani fakkeenya manatti yoo qopheeffattan dursita hojii dursitanii daqiiqaa muraasa isinitti hin fudhatu isa qopheeffattanii lafa kaa'achuu fi tartiiba isaatiin seera isaatiin yoo itti fayyadamtanii innaan faayidaa hedduu isinii qaba. Keessattuu jechaadha namoota mataan keessa yeroo filattan isin dhukkubu hidda keessatti rifeensa keessa yeroo filattanii yeroo filattanii isin dhukkubu jechaadha. Baay'ee isaafa baay'ee bareedaadha obboleeyyan tiyya. Ani waan ofii itti fayyadame isinii sagalee kaayara jecha. Rifeensa kiyya isiniin mul'isaati isinii waraabuuf viidiyoo shari'aan naan eeyyamu. Rabbi nu haa laaffisu tanarraayyuu inshaallah rabbi najaa nu haa baasu. Kanaaf obboleeyyan tiyya itti fayyadamaa hin ceeminaa. Ufin dagatinaa isiniin jedha. Shamarran akka kiyya biyya namaa keessa jirtanii innaa itti fayyadamaa hedduu bareedaadha. Isinii maree jira waa inni waliin bukhaa'u waa inni waliin kurtaniiti itti fayyadamtanii viidiyoo keessa isinii kaa'ee jira waan ta'eef viidiyoo hamma dhumaa daawwadhaati itti fayyadamaa isiniin jedha. Yoo irraa itti gammaddan share subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Itti fayyadamaa isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Yoo isin hamilee nuu taatanii waan babbareedaa waan mana namaa keessatti arginu hundumaa marrega isinii dhiibsina waan ta'eef hamilee nutti horaa isiniin jenna obboleeyyan kiyyaa. Viidiyoo hamma dhumaa daawwadhaa obboleeyyan keessaniif share godhaa. Akkanatti fayyadamaa. Innaan hedduu rifeensa keessanii bareedaadha.
jecha kooti keenya yaadadhuun dagatin yoo almakoo namantaa netti naan hidhatin kun dhaamsa guddaadha dhaggeeffatte hin gatin jechuun si argisee bakka tin jaallatin si dhaaba saahibni yoo gaarii filatin nama ni qorra hedduu qorra waan ta'eef jakkeetti uffadha. Waqtiin kun waqtii qorraati. Obboleeyyan kiyya isiniin jedha hedduu ni qorraa biyya jirru yeroo kana amma ardee ishee kana qorratu argama. Alaa kulli haali rabbiin nu haa laaffisu. Akkasitti itti fayyadamaa viidiyoo keenya hamma dhumaa daawwadhaa. Sheer sabskiraayib gochuudhaan obboleeyyan keessan biraan gahaa isiniin jenna. Hedduu isin jaalannaa nu jajjabeessaa nu hamilee nutti tura waliif hamilee haa taanu isiniin jenna obboleeyyan kiyya. Amma dhumaa viidiyoo daawwadhaan sababni viidiyoo furfaa keessa isinii maruufi kutaa bultii kiyya keessatti firii waan ta'eef kutaa kushiina keessa viidiyoo waraabaatiin hojjechuun baay'ee ni ulfaata waan ta'eef gaarii miti akkasuma isaan warri maatiin mana keessaallee hin jaalatan waan ta'eef kanaaf kophaa kiyyatti urfaa kophaa waan qabuuf achitti isinii maraa kanaafuu sagalee malee akkanumaan isinii maraa achi keessa haasaa viidiyoo waraabuuf mul'isaa isinii waraabuun naaf mijatu mana namaa keessatti kutaa addatti yoo jiraate kutaa kiyya keessatti waan barbaade yaadas ta'uu waan gaarii qabadhee isinii fidaa rakkoon qabu maree isinii dhiisa isin sheer sabskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jennaa jajjabaadhaa. Qullubbii akkasuma shunkurtii diimaa waan garaagaraa wajjin eega danfifannee bishaan keenya qopheeffannee booda innaa haga barbaadu bukeeffachuu barbaada. Anamma ofii qopheeffataara sa'aatii kana dibachuuf jecha ofii qopheeffataara jechaadha. Obboleeyyan kiyyaa shamarran akka kiyyaa biyya namaa keessatti jireenya dabarsitan akkasuma mana namaa keessatti yeroo dabarsitanii itti fayyadamaa isiniin jedha hedduu bareedaadha hedduu gaariidha ani kallee tokko itti fayyadamaa akkasuma maayineesii maankaa lama itti fayyadamaa maayineesiin illee hedduu bareedduudha mataa lasas nama godha waan kanneen yoo bukeessa innaa jechaadha innaan rifeensa namaa hedduu rifeensa nama jalaa buqqa'u akkasuma kabututu akkasuma kan nama jalaa haphatu hedduu bareedaadha. Dadhabbii malee nuffuu malee osoo itti fayyadamtanii yeroo ofii kennitanii jechaadha hedduu faayidaa guddaa irraa argattan jedhee amanaa an ofii kiyyaa waan itti fayyadamuuf isinii maruu danda'e jechaadha. An sa'aatii hojii kiyya geeffadhee ganama yeroo hojii arabaa osoo jala hin qabne yoo isa dibachuu barbaade isa bukeessee lafa kaayadhee hojii namaa erga xumuree kutaa kiyya galee booda dibadha jechaadha yoo guddate bukeessee sa'aatii 8 lafa taa'a jechaadha. Itti fayyadamaa isinii jechuu barbaadeeti viidiyoo kana hamma dhumaa yoo daawwattan waa hedduu irraa barattan jedhee amanaa. Awwaa ofii kiyyaa qopheeffadhee faayidaa irraa argadhe isinii maruuf yaale isinis irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaade ani innaa ka bukeeffadhu gurraacha osoo hin taane diimaadha jechaadha. Rifeensa namaatiifis ta'ee mataa namaatiifis hedduu bareedaadha innaan obboleeyyan tiyyaa. Hin nuffinaa hin dadhabinaa itti fayyadamaa isiniin jedha hedduu bareedaadha innaani mataa rifeensa fakkeenyaaf namni tokko rifeensa yoo filatu hidda keessaatitti dhukkuba nama akkasiisaniif hedduu bareedaadha innaan jechaadha innaa qulqulluu laaltanii gaafattanii yoo bitattanii haala kanaan yoo bukeeffattan hedduu bareedaadha ani waan mataa kiyyaa itti fayyadamuuf isinii maraara akkasii isiniin jedha amma ka danfisee dhimbiibataa jira jechaadha. Ka ittiin danfiseeru amma wanti argitan kun guutuu waa hedduuf keessaa qaba qoricha hedduuf keessaa qaba qorichi inni of keessaa qabu tokkoffaa qullubbii diimaa qullubbii adii jechuu kiyya qullubbii adii shunkurtii diimaa qurunfudii habba soodaa akkasuma shuqoo habishii waa hedduutu walitti danfeera jechaadha. Waa hedduu walitti danfeera adda addaan viidiyoo maree isinii gadhiisaa inshallah achirratti kana sa'aatii ofii qophee innaan iddoo bareedaadha viidiyoo kana obsaan daawwadhaa itti fayyadamaa tartiiba isaa eeddanii yoo waan tokko itti fayyadamtanii irraa milkooftan jedhee amanaa ani waan ofii kiyyaa irraa milkaa'eef viidiyoo isinii maruu danda'e obboleeyyan kiyya
Viidiyoon kun yoo isin gammachiise yoo irraa fayyadamtan obboleeyyan teessaniif sheer godhaa irraa fayyadamanii isiniin jedha. Akkasuma waan garaagaraallee waan isin fayyadu waan isin irraa fayyadamtanii itti gammaddan isinii maree gadhiisaa. Waan rabbiin kiyya naa laaffisee waan rabbiin kiyya na beeksiseerra sheer gochuun sabskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa. Harmee fuuddi namni haadha kee jaalattu chaayinaalli kun haadhaa maqaa haadhaatiin banameera. Inshallah yoo rabbiin milkeesse rabbiin haa milkeessuuni. Jajjabaadhaa sheer sabskiraayib gochuudhaan jajjabeessaa. Hamma dhumaa obsaan daawwadhaa isiniin jedha. Inna maankaa lama maankaa sadii afuri maankaa afurii likkii rifeensa kan keetii fayyadamta. Rifeensi nama garii abbaa ta'uu danda'a, haphii ta'uu danda'a, jiddu galeessa ta'uu danda'a. Noormaalii rifeensi nama hundaa tokkoo miti. Gimitti akka rifeensa kan keetiitti itti fayyadamuu qabda jechaadha. Maaliif gimitti isaatiin bukeeffattaa amma kunuwaasitti waan sirriitti maankaawwan namaan nyaachifnee fi giloofisii yookaan seeftii harkaasaa harka godhatanii sirri bukeessita akka inni wal fudhatu waan amma itti goone kana hundaan jechaadha. Sirriitti waliin mattanii bukeessitanii lafa kaayattanii bishaan qullubbii waan garaagaraa kanaan kan danfisneen bukeessitan. Yani amma waan ofii qopheeffadhe isinii gadhiisaara jechaadha. Kun kiyya jechaadha. Sa'aatii bukeessii lafa kaayee sa'aatii hojii kiyya geggeessee kutaa kiyyatti boqonnaa fudhadhu dibadhaa jechaadha. Isinis akka isinii mijatetti bukeef sa'aatii bitadhaatii itti fayyadamaa. Akkasuma waa hedduu bareedaadha. Rifeensa namaa kacaccabus kabututus kan nama jalaa luqqa'us innaan baay'ee bareedaadha. Diibatee lamuu mataa keessan kan isin dhukkubuufillee hedduu bareedaadha. Mataa bowwoo sun taane bowwomaafuu gaariidha. Garuu ani waan ofii kiyya arginetti hin kijibu. Tokkoffaa ani rifeensa kiyya keessatti yeroo filadhu waan na dhukkubuuf ani faayidaa isaa irraa argadhe ansan irraa argadheera. Waan argadhe irraa hima malee waan biraatitti makee yoo hime naaf hin ta'u. Akkasii itti fayyadamaa isiniin jedha. Hamma dhumaa daawwadhaa. Hedduu bareedaadha. Irraa fayyadamaa isiniin jedha. Pilaastikaan qallafnee lafa kaayaa. Nama pilaastikaan qallafee lafa kaayaa gada lagaa mana namaa geessee waa hundarraa bilisa ta'utti qallafee lafa kaayee hanga sa'aatii namni na yaamnetti sa'aatii waa hojjannetti lafa kaayaa. Yeroo sa'aatii hojii geessetti yeroo namni marti nama yaamnetti dibachuuf ammaan dibachuuf kutaa kiyya galeera. Kun alhamdulillah in dibadha. Ani rifeensa kiyyatti dibataa isin mul'isuuf shari'aan naan eeyyamu waan ta'eef viidiyoo mareega isinii dhiisaa. Amantiin kiyyas naan eeyyamu. Mataa kiyyaallee qullaa waan irraa fayyadameef rifeensa kiyyaallee mul'isuun naan eeyyamu. Kanaaf ani sa'aatii kutaa kiyya galee amma kunoo dibachuudhaaf giloofisii uffadhee fudhadhee kutaa kiyya galeeti. Akkasii irraa fayyadamaa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya waan daawwattaniif viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.